لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بمحمد صلى الله عليه وسلم إسلام ما ربي إنه كانت نرى ورجرات ربي سبحانه وتعالى نقولك آمني توكنا ما في كانوا توكنا مرة نفولو أبتش ما تديسه كيساديما ربي سبحانه وتعالى ورا أماني فيز جنته ورا كافر فيز جهنم وقبي سجرة ورا جنة ربي نقولو سوشيال ميديا هنرى واحد دوتو دي ماجرة وإيه أمنوا في كفروا كيسات اللي أبان فدي لبو ساتي فأمنا أبان فدي لبو وفيتي في ربي سبحانه وتعالى رب ما نساهن إرتو أني كفرف ربي ربهم أني أمانيس ربي ربما هندا فربي سبحانه وتعالى قبسما تيسو إسا قب إيسا جرأيجو أجاجو موتما تكوج أبسيته إيسا ديمتا غرمان هيدا كربي نمديس غر جهنم ديم إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا غرتي ربي سبحانه وتعالى كراتوكو إمال الرجرة بكلامة الدابة فريق في الجنة وفريق في السعير الرجرتين أمني يو غرتي كومنتو مامتو تكاركس إسلام ما سيني ديسه نمو مكا إسلام توكو دوبرتي تاتوس يو كومنتي تكا فيديو تكرد ليديس إسلام ما ديسه يا جرانا سيا تيك توك هنا يو سنتن أمانويل مناماراتا را تيك توك سنتن مو منو مكيساني نورمالي سمون تيسن إسن نجاها قلبين تيسن نجاها غرتي ناتوج قلبين تيسن نورمالي دا مال تاتا يا ديرا نامني يو ركتيو نكفرا سبحان الله مالي جرنا سبحان الله رب سبحانه وتعالى إلمنا ما كان را ومن الناس من يعبد الله لا عرف جرا طرف رتي قررتي فهمتون إساتويت انقلب على وجه خسر الدنيا والآخرة وهون يجرا طرف رتي رب جبر ارتي سياسة قامني سياسة تقوي سرت دولة أمانت إسلامات سني ديسا لا حول ولا قوة إلا بالله نوني فلورس قدو ديدا إسلام ما كيسا ينبا ولي قال لي نمنا أيام كريستانا إسلام شهدانك أبسيسنا أيام جر يا درية أمانتين بري في الإسلام جرا كي بري كريستان خسيراتيس بري نمدلقات إسلام خسيراتيس بري نمدلقات كريستان خسيراتيس بري نمرفتي نمر يمتي ولي قال لي إسلام من ربيت نخنه ورديت لكم الإسلام دينا دين إسلام كان إسنين جالت ديجا يا أيها الذين آمنوا يا ورب أمنه قرتي حق أتقاتي لغا قرتي صدا لغا سان ربي صدا داجا ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إسني إسلام ملي دوتني فولك جن في ناجر مالو مالتاتن نمني قرتي من يرتد من إسنرا نمني دينا كان را غرغله فيموت وهو كافر إسا كافرا كفريرا ربتي غاتي شركي قدون كندي قدون ربي چناك واقعي سودان يو كدو اتاتي قرتي دلغان إسالين جلابت دي ور جهنم رجل كين هونغور وصونمني رو كسي كفروسن سكرات الموتين دودي تلفته واكساري هوجين إني اتشندورا دلغتي إبادان وقا صدوما فرطم شانتما دلغي هندي جلابت دي جران إسلام متنما أفير رمالي نبيونو إسلام نما أفير رمالي أبجاتو إسلام ما في تيفتي جرات ربي واني نوما يفسا قبرون ويقال لي دوبا قرتي وانتوت إسلام ما كيسانا مباسو شيخ محمد ابن عبد الوهاب قرتي وانتوتا قرتي قرآن لفنو خير ربي نسان الرهاجالتو دي دولي قرآن إسلام ما كيسانا مبافتو يو هجتي قرتي وانتوتا سن يو راوتي إسين كن كيسانا مبافتي جئ قرآن سن ولتنوك أبي إسلام ماس قرتي وانبال ليسا جرى قرتي يرتي كان بيتي اتدلقو ايقچون درق امكيتا غرتي جرا كينيا بيخا دبچو غرتي صلاه كيسا صلاه اسوان بليسا تجرا نياتل من بليسا جرا يعني وانتو تون دوان بليسا جرا يعني غبرين سكيسا تنتوكفا ربي جنتي شركي غدوتو اسلام ما كيسا نمباسا ربي ولين واهلا غوچو هريجا اساف غدون غرتي ربي برايوك عبدي يو وامته دلغان تاتوس غرتي يعني وانتو تخنا نمو هونجي سيتي يجتشو غرتي ربي جنا واقبون غبرتي إسا خيسا واهل إسا قرون هريا ربي فقرون وان برا يامچون غبرين سا حقا غرتي إسو مقفا قرأتشو ربي جلا نمني غرتي الله ديسي ربي ديسي كم برا غبري مخطاتو جني في نمتاتوس سوشال ميديا تاتوس لبو في تاتوس وان برا تاتوس إسلام ما كيساني بها هجتشو جراكين سبحان الله
namni islaamummaa keessaa bee maal ta'a duba jara keenya yoo san irratti kan duutaar rabbiin isaaf hin araaramu la hawla wala quwwata illaa billah dalagaan isaa hundi ni baddi jara keenya subhanallah yoom san qofa tan sadaffaadha gartee jannata hin seenu ni hangaawa afraffaa manni isaa ibidda barabaraati jahannama jechuu dhugumatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan haqaan gabbaramu hin jiru suuraa gartee nisaa aya 116 irratti rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhugumatti rabbiin gartee cubbuu isa waan gartee hunda namaaf dhiisa isa wajjin shirkii gartee nama godhe malee ibidda keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa kaayufta hin araaramuuf rabbiin subhaanahu wa ta'ala rabbiin anaaf isin isaa diisu wantoota kurnan san isin hima asirratti viidiyoo kana isin raa gabaabsa tokkoffaa shirkii nama gartee shirkii gartee shariika rabbi subhaanahu wa ta'ala nama biraa ibaadaa rabbii waliin sharrakuun gartee rabmu altee qofa gartee waaqeessu isma qofa gabbaruu malee yoo isa cinaa waaqabde islaamummaa keessaa baate jechuudha lammaffaa gartee jiddu galeessa rabbii gartee gabbartii rabbii keessatti wabbaasu jechuudha jidduu teetii fi kan rabbii waa walitti jidduutti hidhachuu yoo gootes ni kafarta jechuudha gartee mushrika akka kuffaaraatitti gartee kaafiroota ilaaluu dhiisu kaafirri kaafira jechuuni haqarra jiran yoo jette kunis gartee islaamummaa keessaa nama baasee jira keenya afraffaa qajeelluma nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyi rabbi subhaanahu wa ta'ala namatti dhufeen tanas yoo kan diddu taate ni kafartaa jechuu waligalle tokkoffaan rabbi biratti shirkii qindii godhudha jenne namni rabbii asitti jenne lammaffaan namni rabbii asitti waa kadhatu jidduu gartee galeessa dhaabee isaan gartee san yoo yaammate shafa'aa kadhate gartee imaama taatus ciisaa taatus namuma feete yoo kadhataate kanneen gartee kufrii keessa islaamummaa keessaa nama baaftii jechuudha sheekha kadhachuu waanuma taate jidduu rabbii fi sidduu sadaffaan mushrikoota yoo hin kafarsiifnes kaafira yoo hin kafarsiifnes kiristaana taatu waaqeffataa taatu yoo hin kafarsiifnes ati gartee jara kana kaafirummaa isaanii yoo itti murteessine isaan kaafiraa miti jettee kan diddu taate sun islaamummaa keessaa nama baafte takka kaafira ta'uu isaanii bir'ii takka waan isaan irra jiran gartee sirriidha yoo kan jettu taate kaafirri sirriidha kufriintu yoo taates si baasa afraffaa qajeelloo nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam nagaa firaammanni isaan irratti haa jiraatuuni nutti dhufaniin kana qajeelloo biraatu gartee dimokiraasii faa wantoota biraa faa murtii gartee kana siyaasaa eenyu kana irra caala quraanaa fi hadiisarra namni jedhe karaa nabi muhammad kana caala karaa siyaasaa karaa eenyu karaa aadaa teenya akkanarra caala jedhe namni kunis hin kafara jechuudha shanaffaa gartee waan gartee ergamaa rabbi subhaanahu wa ta'ala nutti dhufan keessatti namni waan takka gartee jibbe hadisa taatu quraana gartee aayaa tokko taatu atu'minu bi'adil kitaaba wa takfuruna bi'ad ni kafaraa jechuu gartee obboleeyyan keenya kan jaaffaadha amantii ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam islaamummaa nutti gartee rabbiin nuuf jaalatee nutti fideen tana keessa namni waa gartee ashaale yookaan gartee qishnaa itti godhe waligalle qishnaa namni itti godhe in kafaraa jechuu qishnaa fakkeenya agartee wantoota mixii rabbi waan adda fakkeenya nu godha agartee fakkeenya rabbiin bookee faadha agartee dubbata rabbiin ibidda akkanaa jedha akkana jedha dubartii waa'ee mirga dubartii akkana jedha maal jedha afur fuudha maal ta'a jedhee qishnaa waan namni itti godhe aayaan ragaa kanaa suuraa toobaa keessatti illee ilaalachuu dandeessan suuraa toobaa aayaa gartee aayaa 65 ranqa 66 irratti jechuudha akkasuma gartee tan torbafaadha waan islaamummaa keessaa nama baaftu gartee yaani namni falfala yookaan raayiduu gartee bira dhaqee dhugoomse yookaan siirii godhu bira dhaqee dhugoomse dalagaan isaa jalaa baddi ni kafaraa namni wartee bira dhaqee waan inni godhu san dhugoomse faqad kafara bima unzila ala muhammadin nabi muhammad jedhan jartee unzila ala muhammad sallallahu alaihi wasallam raayiduutti dhufe amma gartee raageeffamee fi waan san dhugoomse hin kafaraa jedhan nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yookaan guyyaa 40 illee gartee ranqee balamaadin yoo sun jira saddeettaffaa yaa rabbi islaamummaa irra nuteessi gartee saddeettaffaan namni tumsa mushrikootaa ta'ee gartee muslima irratti gartee gargaareellee ni kafara islaama irratti tumsee biyya islaama irratti tumsee nama islaama irratti tumsee xabaqaa irra baasee kan hidhu kan waan adda addaa irratti godhu mootummaa dawlaa tokko hojii gartee kan gargaaru taate kunis gartee islaama irratti tumsuun
nama kafarsiifti jechuudha. Aayaa qur'aanaa gartee suuratul maa'idaa gartee aayaa 50 takkara laalachuu dandeessan. Tan 8ffaa akkana gartee namni gartee tumsa mushrikootaa ta'ee muslima irratti isaan gargaarulleen ni kafara jechuudha. Fakkeenyaaf akka isaan islaama fixan gochuu, muslima basaasuu, nama gartee yaani kaafiraa bira dhaqee gartee akka ajjeesan gartee nama muslimaa kan ajjeesan gartee isaan irratti gartee qophii adda addaa gartee maaqa bakka irra kaayanii gartee fixan gochuun nama kafarsiisa jara keenya. 9ffaa amantii Nabi Muhammad birraa garagaluun islaamummaarraa tana kaa amma social media kana amantii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nutti dhufan ta islaamummaa tana amantii nabiyyoota tana kana biyyoota hundaa tana namni gartee irraa garagale gartee amantii isaan dhufan irraa garagale garii namaatiif bayuun gartee yaani islaamummaa keessaa nama baaftee jechuudha. amantii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tan isaatii miti rabbi biraa nutti fidee gartee nagaa firaamni sirratti haa jiraatu garii namaatiif bayuun hin ta'a gartee jechuu namni gartee yaadelleen yaani gartee ni kafaraa jechuudha. Fakkeenyaaf amantii islaamaatiin ala yoom behellee gartee karaa khayrii niin argadha je'ee yoo kan yaadu ta'ellee in kafara jechuudha. Ni kafara. Fakkeenyaaf aboo ani amantii islaamaa tana irraa dimokiraasii ittiin bula. Amantii kiristaanaa amantii pheenxeetu mirga namaa eega. Islaamummaan akkana nama gooti afaanumaan yoo je'ee kan je'u taate ni kafara jechuudha. Waan fadhe gartee dimokiraasii mirga kiyya akkana nam jedhe ni kafaraa jedhan gartee namni fadhe gartee waan fadhe fuudhu dubartii fedhe fuudhuu dandeenya akkana jedhe amantii Nabi Muhammadiin alatti kanaatu akkana yoo kan je'u taate amantii Nabi Muhammad nu dhufeen tanarra gartee tan namaaf gaarii tan namaaf taatu gartee santu jira je'ee yoo kan yaadu taate ni kafaraa jechuudha. 9ffaan namni amantii rabbiin buuserraa garagale kan hin baranne kan ittiin daleyne islaamummaa keessaa illee hin baa jedhan jara keenya. Fakkeenyaaf amantii islaamaa gadi dhiisuun haa ta'u gartee fadhu diduun haa ta'u gartee osuma islaamummaa keessa jiran itti dalaguu diduudhaan aayaa diduudhaan qur'aanaa fi hadiisa diduudhaan wanti kun gartee haraami osoo ja'anii irra kaayyachuu dhabuudhaan maaltu nu dhorke maaltu isin galche haraami fi halaal jechaa oltan aadaa teenya ta oromooti gartee akkana kan jedhu taate wantoonni kun islaamummaa keessaa na baafti jedhanii akkas inshallah rabbi nu haa laaffisu wabillahi tawfiq wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.